Atau tichal kabe yow jennu o barriyer o yoros dur dar gaggon oromo o barakani chalkabani sochi baratota ti yoka kesati acci kesati fi untina adunya sochi adunya kesature waraksa sochi gutta ture adunya kesabara jata mota kes sana ubakamna sana fa itu akka namato kod jachuna akka ilmu namat milga kenya akka bar nuda maksechu sana an akka sitida magnetu jiru mechaftu lami ube mechaftu lami dubin oromo kun rakini oromo kesa jiru na nakan jiru hunduma addawanta efi akka kek antin talani of barangol sana kesatu sochin bilisuma dalati ega sochin bilisuma akasiti dalati yujiru jata mota kesa nami toko toko darbe alaba biya kana dufa ni sochima baratota tiopia kesa wanu fanifi baratotu matiopia kesa galani jalani isani ojin hamma toko erode majirani biya sochin mudan alati bilisuma sochimbilisuma uratu isani chafata nibani nui oromo damale chiopiami tijirani kansani ama lubuni njirani kansani mo mangudo manisi ama yu tumachichajiru lukesa jiru wabiyamus turani sochin ama jolar radio si jolden televisioni kunis agar si itu fufasanat wala tifu gejira dan gaggon duri TV dan gaggon amma wanti sanu jetan wala tifu bala hakan je duda ega kapsono romo bakka bu'ani biyyanatti waa'ee oromo sochiin akka jiru oromo maal akka ta'e addunyaa barsiisan kanaafi yoomiyyuu warra kufes warra jirus in irraanfannu jechuudha haala keessa jiru hundi keenya waan agarruudha jaarmaan sochii bilisummaa kan uumamu yeroo roorroo facuuchaan baay'ate furmaati nagaa dhibuudha nagaadhaan roorroo facuuchaa sana furuu yeroo dadhabamuudha kan uummati of ijaaree dhaabbate jala dhaabbatu qabsoo kan calqabe hundi fiixaan baasa jechuu miti cabsaatti wal buusaa deemuun waan jiru kan danda'e kufee ka'ee urgufatee imaltuu isaatti fufa inni kaan immoo ijoolleetti guddisa akkasitti deemama qabsoo hundumtuu akkasuma bu'aa bu'ii qaba hindeebi'a akka bishaaniiti dura dhawaa nama hidhattanii bishaan isa gidduu yaadu tokko jirti bishaan suni diggasuma dhufee sokkiti ali moo ol deebiti dhaabbatti deebite akkas qabsoon warraaqsii akkas yeroo hundumaa kanaafi wanti nuyi dinqisiisu jiraachuun irra jiru dhubatti hin deemnaa fuunduratti si hin furgaada kana abdataa deemnaa jechuudha rakkinni keenya tokko waan dhaalmaan dhufeedha waggaa 20 kan ta'u qabamnee turre yeroo qabamne sana eegalee miira isaanii mataa keenya keessatti naqaniiru ammaa sun faannisaa badeera jechuun of somuu ta'a hunduma keenya keessa jira yommus godaannisisa hin badne
ijolle haaraan garuu sana jala hin dabarre. Sana jala waan hin dabarree fi angafoota isaanii caalaa yoo qubilsa qabu. Wanti isaan hojjetanis teknoolojiidhaan carraa deeggaramu qaba. Kanaafi abdiin keenya guddaadha. Ijoollee irratti arganna hin guddifanna jennee kanaan deemu. Barri kuni yookiin gadaan kun gadaa isaaniiti. Gadaa ijoolleeti, gadaa dargaggooti, gadaa warra ana booddee baay'ee jiraniidha. Isaaniiti gadaan kun yoo jedhamu mirga qabu jechuudha. Gaggeessuudhaaf mirga qabu. Garuu sirnaan gaggeessuu sirnaan itti siquu danda'u, sirnaan baallii fudhachuu danda'u. Sirna sana guutuu irra jira. Fagoodhaa dhaabbatanii yeroon kan keenya jechuun miti. Keessa lixanii mirga isaanii kabachiifachuu irra jira. Baallii fudhachuu irra jira. Dargaggoon. Kana ta'uu baannaan dulloomaa deemnaa jechuudha. Dhaabii keenyas dulloomaa, sochiin keenyas dulloomaa deemaa jechuudha. Kana akkasitti yoo ilaallu akka haala amma jiru haala Oromiyaa keessa jiru immoo yoo ilaallu Oromiyaa keessa haalli jiru hundumtuu kan naannaa sana jiru isa ta'u, kan isarraa fagoo isa ta'u dhimma irraa qaba. Fedharraa qaba. Waan keessaa barbaadu intirestii irraa qaba jechuudha. Intirestii kana kan jala dhaabbachuu danda'u humnaa fi malatu hanqata. Kanaaf akka abbaa biyyaatti baanee jala dhaabbachuu hin dandeenye jechuudha. Kan biraa nuti hiyyeessa ta'uu keenya beekna. Hiyyummaan keenya nuti akkaataa gara fuulduraatti nu deemsisuu dadhaba. Hiyyummaan keenya daagummaa keenyatti gumaache moo yookiin dhibaawummaa keenyatti gumaache moo? Dhibaawummaa keenyatu hiyyuma keenyatti hiyyuma keenya keessa nu buusa. Kuni gaaffii deebi'u qabu. Gaaffii namni hundumtuu of gaafatee deebisuu qabudha. Naannaa sana firoomsatti nuti warra qabuu jedhamnudha. Warra qabeenyi keenya guddaa naannaa sana. Sun hin calaqqisu. Diinarraa buufannee fuulduratti deemuu hin dandeenye. Baalcha namoota ala jiraniin immoo eessa iyyuu hin ga'amu. Administrative Coastii irraa jiru. Dhaaba sakamiif iyyuu, ijaarsa sakamiif iyyuu baalchaan jiraachuun eessaan hin ga'u. Kanaaf waan baalchame, waan kenname sana akka sanyiitti lakkaa'anii yoo hojiirra oolchanii gargaaruu danda'a. Fakkeenyaaf sanyii gundoo tokko yoo namaa kenne gundoomtuun sun gombisaa ta'a. Gombisaan sun namicharraa hafee nama biraadhaa kennuu hin danda'a. Kana malee yeroo hundumaa boqqolloo gombisintinaa tokko duwwaa gundoo tokko yeroo yeroodhaan yoo kennanii fi bara galiis gundoo isaa fudhatee madhuba maaloo ijoolleen kun jalaa dhuunfee jedha. Hin nuffaa inni kennu sun bakki sadarkaa itti nuffuu qaba. Kanaaf nuti kana keessaa waan dhaabbanneef amma yoo madda walaabuu fudhate wanti dhaabbataniif nama quba qabaachisuudhaaf waan ta'aa jiru, waan deemaa jiru. Garuu sana yoo gochuu dadhabanii yeroo hundumaa dhaqanii kadhatanii kunoo gochuu dadhabne akkas goona jennee, kunoo gochuu kana ta'uu dadhabne akkas goona jennee yoo jedhani waggaa waggaadhaan yoo sana ta'e namni nama nuffa.
Kanafi karani tof danda'am karano firratti ilkatan argamu tirajira ijarsa sakami fiyu ijarsa sakami fiyu akasit argamu tirajira kanama dia nama nufis yau nama argan pakad wakit tabi wakada curaf murufi yau jatami dama sanak gari hujin sunis ingo darafu beratin demu hujin sa ini urni ini budani kadata ay cula hujin sana hujira hujin kanafi kana kesa akati banu yonu ale wan tinu kennani ba ifne gudifne insani barega isa isatet kan ide kan de tadi ya to raf Yerusalem marita maria chu no ori na kenna ikku be marita fo ama marita fo ama ni maria malgon kana asgenyer kara kana asgenyer kara sana mokas goner malgon mal tu haf mal ta dabbin kenya ma ni kana kana daddam ni musini mokan sini tumulla tu ma ni mal daddam kanjedu yo ne moti creativity an baye da romo kes yo gara fun durati finne samu kenya si cha un sata gara fun durati o finne duriya tu tu bolin tu be gama gama si ole tu fani mari atan malin kana hingunu jalani mari atan kingona akas gona akas gona jere mal gonure memang gundo so ta dabalu ni tu kana na fi profesor andesa dabalatan mangudo kesa kana male hundum disani jolle humna kabani lama fi gundan da wisa achis aku nan da wasis aku nan da kake nan garu me yar kuni mangudo masa ni tinjar tu masa ni wan kesa da wan kabuti wan utte mudan da wujan